Hello Bashkada. Hello, Imamma, kam jirtu fayyaa keessanii? Akkami nagaa keeti? Jira nagaa kooti. Ilaa imma maal seetanii ani shibirree baay'een karadhe baay'een jilbatti kufee gaafuma jalqaba manaa baate abbaa manaaf ajajamuun gaariidha. Intala hin bayin hin deemin jennaan maal haadha keessa galchanan deema. Soqaa haadha raawunaan jetti amma immaam jedhamaa kun ammasin akkas jechaa baatanii mana anaa hooganaan amma. Maala noonan beeka ilma koo nan beeka intalli nariifatti. Intalli koo duruu wariitii qabdi silaati immoo qabbanaa wayiiti adaraa kee ofumatti qabadhu. Kana hubachuun baay'ee gaariidha. Intalli keessan kuma sin jettan baay'ee ariifatte la gaafa barbaadde mataa irratti na baati gaafa barbaadde machooftuu naan jetti gaafa barbaadde koo TikTok hojjenna naan jetti lakki intala koo dhiisii sanyii facaafannaa mana ijaarrannaa ijoollee guddifannaa tokko tokkii kanas dhiisii jedheeni jennaan mataarran si baa malee jette jennaan tole gaa sammuu jireenya wayya jedheen jalaa callise. Eeyyee naa gala ilma koo galtee dhala ishee guddifattu. Isuma ammaa kana mee anna qabtetti baay'een ishee hordofsiisa namallee nan ishee hordofsiisa namtitti bashkaditti irran zallala irran dhaabadda irraan sirba isheen namaa jetteela guyyaa tokko keessumaa hin irraanfadhola ani immoo nan dhaga'ee dhuftee baadiyaa dhuftee midhaan hammaarrattee deemtee jedhan haa ta'u garaan ishee azzirate innaa jedheen immoo haa ta'u jedheeman otoon beekuun dhiise. Maalii duruu nuti ilma koo walitti buuna abbaa shibirree wajjin duri gaafa walitti buunee jennu inni ofitti na qabee yeroo maddii koo na dungatu dubbinachumatti qabbana. Eeyyee ilma koo atuu beekta mala isaa beekta adaraa kee ofitti qabadhuuti. Ofittis qabee dhungadhee ilaaleera ofirraas butee dhungadhee ilaaleera garuu shibirreen isuma sana ishee waan sinitti baateettu miti elaa. As qubachuu achi qubachuu bartee kanaan alammoo lamaan dararra naannofteetu beechaa olti kasumatti goommana namaa cuuraa olti sobdeemattiitiin oduu odeessuuf jettee gaana hamachuuf jettee gaafii bashkada dhoqqeedhaan siree yaabbatte naan jetti gaafii bashkada machooftee dhufte naan jetti gaafii bashkada uffanni kee sirrii miti naan jetti hinuman danda'e man baadhe. Maali kun ijaafuu gaarii miti olii gadi deemtu yeroon isaa yeroo olii gad deeman miti midhaan facaafatanii haramataniidha. Elaan kunuunsa kanan jedhe gadduma kana mee jaarsattan erge beektu elaa imma jaarsatti ergee koottu shibirree gara mana keetti galii yeroo sanyii facaasaati wal gargaarree sanyii facaafannaa midhaan biqilaa jira namni kunoo gamaa gamanaa facaasaa jira kanuma yaadeen yeroo sanyii buusaa kanattan jaarsa erge. Achi immaa koo jaarsa ani jilbatti kufeetti erge sirran zallala jette fakkaata gaa akka amala ishee ijoolleen kunoo finxiranarraa fudhatanii waan tokko deebiis hin finne akkasumatti dhufan ergisin jettanii meena yaalaga. Eeyyee ilma koo waaqayyo tole siifaa jedhu. Yaaleen ilaala isheen illee waan tole jettu miti mee yaaleen ilaala. Na dhagaa bakka waa tokkoon sinitti hima. Anumti mee kanan jedhu. Innumti shamarran asirratti dibatan suni haa nyaatamuuf moo dibatanii ittiin haa bareedaniif uumame gaaffii kootu amma hin nyaatama ta'ee hin dibatama ta'ee walii isaa wallaalleerra shamarran keenya dekketti gootee dhiira bira deemti achi booda maal godha beektuu dhiiraa kun egaa isa isheen asitti dibdee sokkite. Kaan gurraachas haa ta'u, diimaas haa ta'u, magariisas haa ta'u, gosuma isaa hin beeknu amma miti. Akkuma jirutti gaa mucaan dhiiraa kun isa isheen asitti dibdee kanaa maxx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 ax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 
Hinuma liqimsa sayyu. Wantichi qoratameeraa ijoo. Chokkoleetii moo karameellaa moo maal seetanii mee kan isin maxaqqootanii shamarrarraa arraabdanii fixxan. Warra shamarranii waa tokko sinittanii. Yeroo dhiira bira deemtan, yeroo jaalallee keessan bira deemtan hin dibatinaa bakka ofitti hin dibatinaa hidhii keessanitti hin dibatinaa. Mucaa tokkotu jira. Sinitti nima. Amma mucaan kuni gana mana guma bayee eessa deemtan naan hiriyyaa koo biraan deemaa jedhe. Achi booddee coolee deebi'ee dhufe.
deebi'ee gaafa dhufu garaana dhukkuba maal taate buleessa garaana dhukkuba bakka aadhee maraate achi booddee maanni waasi nyaachisan immoo inna ishii waan nyaatta qabdaa lakkeen homayyuu nyaanni isheen nyaata yoo nafaan nyaanni laslaasaa qofan dhugee amma mucaan kun erga baay'ee aadee booda gaafatti yaannu lakkaa edaa mucaan kun maal liqimsaa oolee dhufee nuti nyaata keessaa waa liqimsee laata jenna edaan ishee hidhiirra jirtu kana maxaat godhee dhufeetu garaa dhukkubbiitti ta'e. Namoonni baay'een amma garaan isaanii dhukkubsataa jira maaliif akka dhukkubaa jiruun beekanii garuu taayifoodinna taayifeesechaa jiru lakki garuu taayifoodiif taayifeesii miti amma kan garaa isin dhukkubsaa jiru. Ilaalladhaa malee warri dhiiraa. Callistanii akkasin godhiina nyaataaf uumame miti hin nyaatamu wantichi hin nyaatamu dhugaan siniin jedha hin nyaatamu dhiisaa bakka waan akkasii. Qoratamee waan nyaataaf uumame miti. Kanaaf shamarran keenya filiisinan kadhadha. Yeroo dhiira bira deemtan yookiin as kontuqiin jedhaani yookiin oton dibatiin dhaqaa. Guyyaa tokko hiriyyaa qofaan bakka bashannana magariisa wayii deemnee taa'aa jirra ture. Otuma teenyuu intalli tokko hidhiinsee kun isa gurraacha dibatteetti gurraacha dheeraa hin dhufte. Dhuftee booddee teessee mucichis taa'ee maal kun hidhiisee irratti baxabbattee ma dhuftee innee kolfinee dhiisne nuti. Achi booddee mucaa kana faana wal tuttuquu jalqaban. Hin dhungate. Sana booddee xiqqoo daqiiqaa laman turre. Hidhiisee isa sila nutti gurraacha hidhiinshee normaal ta'e. Ilaalaa dhiiru. Hin fixerraa arraabe. Hin ta'u gaala amma kuni rakkoo gurguddaa sanirra geessisaa jira. Dhiironni keenya hadaraa of eeggadhaa bakka. Of eeggadhaa waan akkasirraa of eeggadhaa callistanii hin liqimsiinaa. Wantichi ko maalirraa akka hojjetamu maaliin akka hojjetamu hafuura maalii akka of keessaa qabuun beeknu callistanii liqimsiinaa bakka. Jalqaba laalladdaa yookaan yoo sin barbaachise ofirraa xaraqi jedhaa malee callistanii xuuxxanii fixiinaa bakka. Nyaataaf hin uumamne bakka wantichi nyaatamu waan nyaatamu miti. Yoo ragaa barbaadan seenaa koo qoradhaa. An nama qarshii fudhatee dhalaa wajjin deebisu. Haadha warraa yoo fuudheen dhalaa wajjin abbaaf deebise. No. Amanamummaan ofiifi. Amanamummaan ofiifi. Amma sirba tokko malma dhugaatii taa'an nan tintalan sammuu dhugaatisiin. Ani aktivistoota mana dhugaatiise gara keessaa dura bu'aadha. Sirbi gaafa banamuun calliseen naggeeffadhuun nanti intala amma tokko deengada reediyoo nutti banane nkufu waggaa meeqa na baatee irra ni dadhaba. Amma sirba kana gaafa bananuu sirbituun kun waa jedhee sirba waan isin dhibu. Damma gororri kee damma jedha. Damma gororri kee damma. Gaafa yaadadhu isheen kan kuutee gororri ishee shaboo. Kan naan gallee sirbituun kun dhuguma damma jedhe moo tarii kanniisa fuudhe. Gaaffii mirgaati natti fakkaata. Kolfina. Waa'ee sirbaa kun na dhibana. Tokko dhiyoo kana waltajjii guddaa tokkorra jechuudha mana dhaqee yoo miti mana nama guddaa deemne maayikii fudhatee suuraa jilbarraan jittee abbaatu waraannata jedha kan kooduu darraan citte namanna waraana waa'ee sirbaa kun naan galu achi immoo kan saawutu na dhibu eegan dhaladhe hin teenye Nisobam, dhalannaan deemuma jalqabee mucaan kun. Namni waggaa guutuu taa'ee kan meeqaati? Haa ta'u waggaa meeqa dhugee waan akkasii nagarre kan qarshii na gaafatu malee. Akka namaa fuudheen ture gaafa fuudhu ganama kaatee marqaa naa marqiti jedheen fuudhe. Isheen garuu ganama kaatee dubbii naa marqiti. Siluma boo gaafa cidha keenya shakkeeran namni yaa'ee dhufee
Qalameen dachaa bultu maali? Dachaa bultu maali? Wal malee qabnaa burtukaanii. Amma naa burtukaanii gidduu qalameen maal abbaa ishee gooti? Kan wal fuudhee anaaf burtukaanii. Qalamee waat Ingiliffaan jalqabee maaliif dhufti qaba? Abbaan barbaade naa jibbu. Ani garuu of hin jibbu. Abbaan barbaade ilaalcha koo haa jibbu. Ani garuu ilaalcha koo hin jibbu. Abbaan barbaade naa tuffatu. Ani garuu of hin tuffadhu. Abbaan barbaade gadhee naa jedhu. Ani garuu gadhee ofiin hin jedhu. Abbaan barbaade naa hamatu. Ani garuu of hin hamadhu. Namas hin hamadhu. Abbaan barbaade dadhabaa naa jedhu. Ani garuu dadhabaa ofiin hin jedhu. Abbaan barbaade amantii koo haa jibbu. Ani garuu amantii koo hin jibbu. Abbaan barbaade eenyummaa koo haa jibbu. Ani garuu eenyummaa koo hin jibbu. Abbaan barbaade kaayyoo dhabaa naa jedhu. Ani garuu kaayyoo dhabaa ofiin hin jedhu. Abbaan barbaade wallaalaa naa jedhu. Ani garuu wallaalaa ofiin hin jedhu. Waan namni jedhee ittiin hamilee koo buusu, ani itti dabalee ittiin hamilee koo of hin buusu. Yeroo hundumaa akkan cimaa ta'een ofitti haasa'a. Eeyyeen. Ani nama baay'ee cimaadha. Digoorii hin barbaadu an si'uma warra godhachuu barbaade leelaa nagaraa qubii si'uma jechuudha. Gaafa na fuutu caatiin niiftaa? Nan niisa. Halkan tiiktookii laayivii galuun niistaa? Nan niisa. Hojiin kee maanni? Si janajjanuudha. Hojiin kee maanni maal nyaannee bulla garee? Mañana. Tío. Ya la señora Chisare. Wayyo bubbee nyaadhu jedhu koi nyaataa jettee teerumaa jirtaati koi. Inshallah gibbii qabdaa maami mana qabdaa? Sharaa wottareen keessa jiraata sharaa keessa na wajjin jiraata. Maa rakkinatti guddadhee rakkina keessa jiraachuun barbaadu si galee. Maami dhugaa rabbii no maafi mushkila maafi makiinaa siin jedhu makiinaa hojjetaatti dabalta mana የሰው ልጅ ቤት Na dhaggeeffadhu. Sini jedhama. Kanaaf jechuudha. Biyya keessa kan jiraatus, biyya alaa kan jiraatus hundi mana hin qabu. Mana miti gamoo osoo qabaatee keessatti si fuudhee ati ulaagaa mana qofaaf barbaaddu yoo ta'e jedhe mana guddaa ati kan barbaaduu qabdu onnee isaa keessatti isa qabduudha ijaarrattee. Min galbul haadha rajul min beetul wal galbi. Onnee isaa kan Intala balu uci jirti jettala akkatti bishaan ganurraa gadi cooban la taaddale boonni intala biyya ormaa argate niiti biyya ormaa argate boonni biriidhaan taphata akkatti dhufa laal biriin akkatti ni bishaani la ni dafqa laal bishaan isinitti fakkaatin yeroo biyya ormaa kan beekutu beeka warra achi jiru as ga'a anasi akkatti bishaan ofirraa xabaxabala. Ani fuula koonni kanneen argitanii intalli biyyaa baatu jirti birrii itti sodaa jira jedha. Fatti gubannee malki lama baasne dakki xap nu keessa jedhe. Sinitti mul'ata ture. Kan dhiigaa fi bishaan. Dhiigaa fi bishaan. Warabbi. Dala kan. Sinitti